Bareedda yoo teettanii yoo laaluu ambi fagoorraa nam meeqaatu isin hawwee jedha osoo. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaan jaalalaa furtuun dubbii teenyaa onneerraa nu kaatee isin haa dhaqqabdu, obboleewwan keenya. Dhageeyaa wal dhageessisaa, eeyba himuu dhufnee, kottaa nu eeybisa. Ihdina siraata almustaqiim jechuun karaa fi kadhaa teenya. We proudly wear our graduation gown and the cap, and we wish success in what is to come. بكل فخر نرتدي ثوب العلم وقبعته ونتمنى النجاح فيما هو آت. Obboleewwan keenya kan ustaazotaa fi barattootaa marti keessan kan Rabbiin siraata almustaqiim irratti tokko nu taasise. Hayyee, isin quba qabdu, markazni Ihdina siraata almustaqiim kan ustaaza keenya Ustaaz Muhammad Ahmad yookaan Abuu Saalimiin durfamu kottaa barattoota koona waliin eebbisa isiniin jechaa jira. Markazni Ihdina siraata almustaqiim barattoota isaa kan barnoota diinii barsiisaa ture eebbisiisuuf qophii isaa xumuree qophaa'ee isin eegaa jira. Guyyaan eebbaa akka lakkoofsa hijiraatti Jumaada Lu'uulaa 7, 1445, akka lakkoofsa faranjiitti Oktoobar 23, 2023, Kamisa oollee galgala sa'aatii biyya Saawudii sa'a 8 PM hoggaa ta'u, Itoophiyaaf ammoo sa'a 2 PM dha. Ustaazan keenya kabajamoo guyyaa jabaa kana kottaa nu eebbisa. Barattoota keessan dura buutanii wal miidheessaa akka nuu dhuftan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Nutis gama keenyaan isin simachuuf waa hundaan qophooyneeti jirra. Iddoon teessumaa, maayikiin sagalee kan dhuunfaa, dhangaa fi dhungoon halaalis ni jira. Hawwii guddaan isin eegaa jirraa, nurraa hin hafina. يوم التخرج هو بداية صفحة جديدة مع الحياة. نتمنى لكم كل التوفيق. Graduation day is the beginning of a new page with life. Waliin tolla, waliin tolla, waliin bareenna, wal bareechinaa kottaa. Kan isiniin jedhu Ustaaza Markazaa Ustaaz Muhammad Ahmad yookaan Abuu Saalim. Kabajamtuu Amiira takkaffaa Jamiilaa Sheekh Ibrahim. Yoom isaan qofaree, nutis gama keenyaan isin afeerree jirra. Afeerraan kabajaadha. Kabajamaan afeeramaadha. Hin hafnuu, hin hafinaa isin jenna. Istuudiyoo Duuhaa Miidiyaa irraa beeksisa bifa professional taheen ni daleyna. Waraqaa ragaa yookaan shahaadaa chaabbaa waliin isiniif ni daleyna. Dalagadhaa. Nu qunnamuuf lakkoofsa bilbilaa 0963666759 jechuudhaan qabadhaa, toora imoo fi waasaappiin nu harkadhaa. Doohaa Miidiyaa filannoo keessan godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Uummata kee guutuu, rakkoo isaa furtu, quuqarra buqqaaftu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu, dhimma isaa baasuuf. Yaa kaadamtuu diin islaam kaddamtan dhiiraa dubraanii Sumayyaadhaa fi. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deeni bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaa. Naddeebi'aa jette toobaa gamaa kiyya, eeysattin dheeysare fedhii lubbuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaan jaalalaa furtuun dubbii teenyaa onneerraa nu kaatee isin haa dhaqqabdu, obboleewwan keenya. Dhageeyaa wal dhageessisaa, eeyba himuu dhufnee, kottaa nu eeybisa. Ihdina siraata almustaqiim jechuun karaa fi kadhaa teenya. We proudly wear our graduation gown and the cap, and we wish success in what is to come. بكل فخر نرتدي ثوب العلم وقبعته ونتمنى النجاح فيما هو آت. Obboleewwan keenya kan ustaazotaa fi barattootaa marti keessan kan Rabbiin siraata almustaqiim irratti tokko nu taasise. Hayyee, isin quba qabdu, markazni Ihdina siraata almustaqiim kan ustaaza keenya Ustaaz Muhammad Ahmad yookaan Abuu Saalimiin durfamu kottaa barattoota koona waliin eebbisa isiniin jechaa jira. Markazni Ihdina siraata almustaqiim barattoota. Barattoota isaa kan barnoota diinii barsiisaa ture eebbisiisuuf qophii isaa xumuree qophaa'ee isin eegaa jira. Guyyaa naybaa akka lakkoofsa hijiraatti Jumaadal Uulaa 7, 1445, akka lakkoofsa faranjiitti Oktoobar 23, 2023, Kamisa Ollee galgala sa'aatii biyya Saawudii sa'a 8 PM hoggaa ta'u, Itoophiyaaf ammoo sa'a 2 PM dha. Ustaazan keenya kabajamoo guyyaa jabaa kana kottaa nu eebbisa. Barattoota keessan dura buutanii wal miidheessaa akka nuu dhuftan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Nutis gama keenyaan isin simachuuf waa hundaan qophooyneeti jirra. Iddoon teessumaa, maayikiin sagalee kan dhuunfaa, dhangaa fi dhungoon halaalis ni jira. Hawwii guddaan isin eegaa jirraa, nurraa hin hafina. يوم التخرج هو بداية صفحة جديدة مع الحياة. نتمنى لكم كل التوفيق. Graduation day is the beginning of a new page with life. Waliin tolla, waliin tolla, waliin bareenna, wal bareechinaa koottaa. Kan isiniin jedhu Ustaaza Markazaa Ustaaz Muhammad Ahmad yookaan Abuu Saalim, kabajamtuu Amiira takkaffaa Jamiilaa Sheekh Ibrahim. Yoom isaan qofaree, nutis gama keenyaan isin afeerree jirra. Afeerraan kabajaadha. Kabajamaan afeeramaadha. Hin hafnuu, hin hafinaa isiniin jenna. Istuudiyoo Duuhaa Miidiyaa irraa beeksisa bifa professional taheen ni daleyna. Waraqaa ragaa yookaan shahaadaa chaabbaa waliin isiniif ni daleyna. Dalagadhaa. Nu qunnamuuf lakkoofsa bilbilaa 0963666759. Jechuudhaan qabadhaa, toora imoo fi waasaappiin nu harkadhaa. Doohaa Miidiyaa filannoo keessan godhaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Uummata kee guutuu, rakkoo isaa furtu, quuqarra buqqaaftu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu, dhimma isaa baasu.